لين بيت انت بيت هذا انت سجل اسم مين؟ اسم ولا اسم زوج انت؟ انا. ايوه زوج سجل بيت انت. ايوه انا شفت كيف يا هرمة يا سعودي؟ هذا بيت تقول سجل اسم هي بعدين زوج في مشكلة صح؟ ايوه مشكلة. اي انا بيت انت. ايوه انا بابا. اي انا سجل ورقة اثيوبيا هبشة انت. في ايوه بدم انا. اي ما في سجل اسم زوج. ايوه انا بابا انا. انا بابا. ما شاء الله عليكي. جود ايوه 100 صح. ممكن زوج تسوي كذا كذا. بابا مشكلة هذا. ايوه يعني بيت سجل اسم انت باسمك انت. انا. ايوه ما شاء الله. انا بابا لا انا برازيل انا. ايوه يعني بيت حق انت. ايوه ما شاء الله عليك اوف كورس 100 فيري جود فيري جود. ايوه كذا خليكي بنت شاطرة لا حد يضحك عليكي. شاطرة شاطرة شاطرة. شكرا يا حبيبي شكرا. اقول لك ايش رايك تروحي معايا هبشة؟ ايوه. تروحي معايا؟ لا ما في كويس طبعا. ليش؟ انا اقعد كويس. عشان ايش؟ فلوس. فلوس فلوس صح. بعدين فلوس كثير. بعدين روحي هبشة. ايوه ما شاء الله عليكي. يعني انت اول شيء فلوس صح؟ الحين 1000 ريال كم بر؟ 1000 ريال سعودي كم بر؟ كم بر؟ 30,000 بر. ايوه كثير. كم فلوس؟ بابا كثير. ما شاء الله. كثير. يعني انت الحين اجلس سوي بيت سوي مزرعه بعدين روحي. ايوه ما شاء الله عليك. ما في روحي. ما شاء الله عليك يعني سوي بيت سوي مزرعه روحي. ايوه ما شاء الله عليك 100. كويسه. ما اي والله. يجي هنا روحي هنا. جود خلاص ان شاء الله تبني البيت ما شاء الله. شكرا يا حبيبي شكرا. أنا ديفا mana aku dati Arabu ma iciti kan ku himachun jaaladhu dhugaa rabbi wannuma jireenya kiyyaa wal qabatu hindu amali araba himachuun jaaladhu maannaa gooti si himadha inshallah maannaa gooti borottiin arabsu malee barbe ummanni kun mata sa'u miti barbe ummanni kun barbe waggaa 10 bira ta'eeti gaafuma baafti waa itti balleessite takkaayu damni ilmi namaa nongora ol dongorte dhugaa rabbi sanis arabsani waasiin ummata barbe waasii godheessi arabsu dhugaa rabbi kana sigoone siin canii ummata sin laakkawu jechuudha. Dhugaa rabbi ijoollee keenya sanuu kaameraa afutti akkanatti akkas ta'e maalii ta'e ji'an ta'e jinkii ta'e kaarin shaala dhageema abbaa kan keetiin. Dhugaa rabbi ijoollee keenya dongorina arabni keessaa kaameraa isin qabdee oguu viidiyoo isin irraa waraabbattu miidiyaa ofiitii isin guddifachuu malee isin fayyaduufi miti. Dhugaa rabbi miidiyaa ofiitiidhaan guddifachuudhaaf ammoo jechuudha. Iccitiin kan kee yaani jireenya biyya kan keetii hin beeka isaanuu akkanattuyyuu. Kanaaf ati baastee harka kaa'uun qabaattu jechuudha. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mucaan kun yeroo baay'ee viidiyoo ni arga namichi Arabaa Saudii tokko waraaba. Ani waan biraatii miti. Ijoolleen keenya Araba wajjin viidiyoo waraabdan jechuudha. Dhugaa rabbi yoo isin fayyadaman malee isin fayyaduufi miti ka viidiyoo isin irraa waraabbatan jechuudha. Waa'ee jireenya kan kooti manni kee ammoo maasof dabboleettiiti yaa atasteetee biyyatti mana maqaa kan keetiin bitachuu yoom danda'ame? Wasubiin osusubaatii sammaa namicha kee jibdaanii? Namicha ammoo bilbilan qaba. Itti bilbilii itti siimu. Almuhim dhugaa rabbi gaafa arabni kaameraa isin as gargalchitee dhugaa rabbi waa wayisin himu gaafa tokko mucaan warra maatii biraan dalagu kuni uffata algaadhaa jechuudha. Yaani baxxanii haadhaaf waan kana waggaa 3 sanniin jechuudha. Bitatte achi adaasiin viidiyoo sagalee kiyya waraabdi. Anammoo hin argine. Achi boodhuun bareedaa jettee na gaafatte. Eeyyin bareedaa an jedheen. Yoo xiqqoo si jedhammoo sagalee kiyya sani dhageeffattee guruuppii warraati ergiti jechuudha. Akkana jetti barbi saraatanya akkana jetti kanuma sirraa odeessuun malee faayidaa isaa sirraa godhan hin jiru jechuudha. Dhugaa rabbi hin aari. Amma booloon akkanaa eeyyamamuu hin jedhan. Ani akka dhuunfaa kiyyaati jechuudha waan akka isinii immoo ijoollee keenya. Arabni yoo isinii goote takkaayyuu kaarrii isinii goote takkaa silkii isinii bitte gammaddanii waan garaa qabda hundatti gadi hin dhiisina. Gammachuu ati gaafa sitti gammachiiste gaafa tokko teettee sirraa dachaafatti waan ta'eef. Nuti ka waliin nufi dalagaadha isaa. Dalagaa isaanii dalagachuu
haga isaanii haga dandeetti ofirraa eeguu sanii alatti ani akkas ta'ee maqaa kiyyaadhaan mana bitadhaa abbaa manaa kiyyaattu akkas ta'ee abbaa manaa kiyyaattu akkana ta'ee narratti fuudhee na hiikee gariin bara ijoolleen ta'een kolkolee mataates subhaanallah kolkolee jechuun waan qabanne jechuudha ammoo waan biraan seenaa waan jireenya isii kana hunda fuutee araba harka keetti jechuudha. Arabni immoo irraachi garagaltee guruuppii qabanii guruuppii irratti takkee naftu jechuudha. Kana taatee sararata nyaattii akkana taatee asiin baatee achii ol deebitee akkana gootee asiin hin beektin jechuudha. Uummanni kun barbe uummata yoo sargii deeme jechuudha. Hiriyyaan takka yookiin obboleeyyan takka sargii deemtee takka mana hafte tasargii hin deemne sunii fi tasargii deemtellee waa'ee sargii sanii qixuun waliin beekan. Maaliidhaaf tasargii deemte sun tartiiba osoo takka hin ganne maal uffatanii maal dubbatanii maal dibatanii maal nyaatanii takka osoo hin hafne tamana wanta sanii himti. Yaani kana jechuun inni sargii deemee fi inni sargii hin deemne takka jechuu barbaadeeti. Kanaaf arabni waa isiniif gooteedhaaf kaameraa isin as qabdee isin waraabbachuu eeyyamanii hafi dhugaa rabbi. Viidiyoo yoo ati feemesii ta'uu barbaadde takkaayyuu viidiyoo waraabbachuu barbaadde dhoksa waraabbachuu dandeetta jechuudha. Nama chaanaalii kanneen hundaayyuu arabni nan beektu. Dhugaa rabbi arabni nan beektu jechuudha. Maaliif itti madhaa? Chaanaala qabeedhee maaliif itti madha? Maal naa gooti? Kanaaf wanni arabaa akkana ta'anii nu akkana qabna maalii taana barbaachisu. Ani akka kiyyatti akkas yaada. Garuu ilaalchi namaa kun garagaraa akka kiyya ta'ii namoo hin taatu. Akkuma hankeetii kiyyallee akkuma kiyya. Garuu ani araba kana osoo ija fuula agarsiisuu baatan irra gaariidha. Dalaga waliin nu qabee jireenya waliin qabnu sana waliidha injifannee wali biraa kutuudha. Malee asiin naqabee achiin nabee asii as deebi'ee hin barbaachisu yaada. Maaliidhaaf guyyaa tokko isiniif hin tolu. Dhalli namaa kun jechuudha. Isaa uummata alagaa kanaa miti. Obboleeyyanuu yeroo dheeraa yoo wajjin teetti wal huffiti. Deebiteetti waa wal arrabsituun jira jechuudha. Dhala namaa ta'e jechuudha. Ilaalchi keenya kana qaba waan ta'eef. Kanaaf hanga fedhallee yoo ta'e araba baastanii citiyyeessee harkaan kaa'inaa. Araba baastanii akkana nuwuudhee akkana goonee asiin baanee achiin deemnee hin jeenaani. Isinitti taafu. Dhugaa rabbi isinitti taafu. Wanni hadha isin viidiyoo isinirraa waraabbattee gammachuu isiniif fakkaatu kun gaarii miti jedhee yaada. Akka kiyyaatitti. Akka miti miidiyaayyuu miti akkanumattuu yoo arabni waa isin gaafatte iccitii keessan baastanii ittiin kenneenaa dhugaa rabbi. Akkuma nama hin dhageenye akkuma nama hin beekne akkuma waan namni arabii fi isiin dubbatte koo siif hin galle wayii jalaa cal'isi. Amma dubartii tokko jechuu akkuma dubartii teenna warra oduu jaalatu jira jechuudha. Si qorachuuf taate gariin jechuudha. Amala dhala namaa kana tokko jechuudha. Hundaa miti garuu. Miti miidiyaa miti. Keessumattuu yoo isaan waa akkas maal jedhan kan itti fi gadi hin dhiisin ajju barbaade. Taga fedhe taanaan haadha namaati. Biyya namaati. Nama alagaati Oromaa. Nama soborooti waa taate siirifachuu hin dandeenye. Hanqanum siin jedha obboleettitiyya. Taane ammoo murteessaa si murteessan jechuudha. Araba irratti iccitii kan kee harka geette jaarsa kiyya na hiikee jaarsa kiyya akkana godhee gariifa waa'ee jireenya bultii isiitiif jireenya maatiisa isii hunda harka keetti araba jechuudha. Jibuudha arabni arabaa miti uummanni keenyaayyuu gaafa ati iccitii takka fuutee harka keetti iccitii saniidhaas miidha gaafa wayii jechuudha. Kanaaf nama kamiinuu yoo ta'e keessaafuu nama Oromaa waa'ee jireenya kan kee fuutee harka hin kaa'ine. Waa'ee jireenya kan keetti sima qofa ilaalchisa. Kana isiniin jedha yoo isin balleesse dhiifama taane ammoo murteessaa isin akka kiyyaa godhaa osoo hin taane isin akka feetanii murteeffattanii akka feetanii jiraachuun mirga guutuu qabdan habiibochi haa mee haadha laayikii isin kadhadhu hawwuusi billa kadhaa kanallee hin beeknu ala muhiim akkuma isinitti tolee godha.